Hordoftoota keenya kan alaa fi keessaan daawwachaa jirtan guutuun keessanuu nagaa fayyaa qabdanii, nutis kunoo nagaa fayyaa qabna. Akkuma beekamu egaa arraan tana semestara duraa biyya teenya ta'e Itoophiyaa kana keessatti fatanaa arraan tana semestara fixanii xumuranii dhufan jechuudha, arraan tana fatanaa guurratanii dhufan jechuudha ijoolleen jechuudha. Abzaayir Sumayyaa and Oromiyaa. Kanaaf gaa mee fatanaa eenyuututu qabxii irra bareedu fide? Oromiyaa fi Sumayyaan kilaasii takka baratan isaan. Kilaasii takka baratan, Abzaar kutaa lama barata. Kanaafuu fatanaa isaanii irra horine laala jechuudha. Namni fatanaa irra bareedu fidee fi tokkoffaa, sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa kan mana barumsaa osoo hin ta'in ani asittiin isaan badhaasa jechuudha. Sadarkaa tokkoffaa kan fide, lammaffaa kan dhufe, sadaffaa kan dhufe magaalaa deemee badhaasa subscribe surprise haa isaan goonaa jechuudha. Kanaafuu nu faana tura. Afaan Oromoo Sumayyaa 20 irraa 20. Wow, 20 irraa 20. Aya, kun maali? Okay, farsa. Kun Ingiliffaadha. 20 irraa 20. Bu'a. Kunoo Arabii hurufa jaaniin. Meeqa kunoo? 40 40. Hai. Kunoo maali? Okay, dhaabbata. Herrega. Barnoota? Okay. Barnoota herrega. Herrega miti. Gosa barnootaa moo? Ingilishi kaa kun. Herrega. 15 irraa 15. Fa. Amaaranya. 20 irraa 20. Egaa Sumayyaan 20 irraa 20, fatanaa takka illee hin dhabne jechuudha. Barnoota meeqa baratanii? Barnoota shan baratan. Barnoota shananuu eeksii takka hin qabdu jechuudha. Ta Oromiyaa laallama. Oromiyaa akka jabeessitee gaa kun as keessa kaatee deemtuu kanaan si laalla jechuudha. Oromiyaan allaa. Mistake, waan mistake. Takkaffaa irratti waraqaa sila siraataan hin qabne ni caccabsite. Ati immoo tunuu qabxii asirraa hir'isurraa takka. Qabxiin amma asirraa hir'isurraa isii takka jechuudha. Okay. Ayiwa, kun Arabiidha. Akkana godhan kunoo. 40 irraa 40, 40 irraa qabanii. Okay. Afaan Oromoo kun barnoota afaan Oromoo 20 irraa 20. Hayi. Ijoolleen akkam jaatirma? Ajab, ajab, ajab. Barsiisaan beekaatu meeqsiisin hin goone eegam. 15 irraa 15, herrega kunis. Ajaa'iba. Ajaa'iba. Eh? Oh, kunis Ingiliffaadha laa kunoo. 20 irraa 20. Ajab. Ajab. Amaaranya 20 irraa 20. Ijoolleen gaammaa Sumayyaa fi Oromiyaan sadarkaa takkarra jiran jechuudha. Takkallee eksi hin qaban. Isaan hundinuu maali? Wal qixa jechuudha. Qabsaanii Abzaayir dha jechuudha. Gara Abzaayir. Okay. Abzaayir barnoota meeqa barataa? Yoo xiqqaate barnoota gara barnoota sagalii barataa jechuudha. Barnoota sagalirra kun Arabiidha, qiraa'a. Qiraa'a 20 irraa 20 fidee. Khatti 20 irraa 20 fidee. Okay. Afaan Oromoo. Afaan Oromoo 20 irraa 19 fidee, takka dhabe. Okay, kunoo maali? Okay, Ingiliffaa. Ingiliffaa meeqa dhabee? 20 irraa 14. Meeqa dhabdee? Lama dhabdee? Okay. Hayyee, kunoo maali? Fiqii. Tarbiyaa Islaamiyaa. Tarbiyaa Islaamiyaa 30 irraa 30 irraa 22 jechuudha. Okay, kun maali? Maadda Tawhiida. Tawhiida 20 irraa 16. Akkasuma ammas fiqii. Aywa. Fiqii meeqa fide? 30 irraa 24. Okay. Amaaranyaa 30 irraa. Amaaranyaa sadhee jira baba. Amaaranyaa sadhee jira. Egaa 40 irraa 22, kun maali? Soba yookiin dhugaatii deebisa kajee kana. Saayinsiidha? Okay. Herrega. Okay. 30 irraa 23. Kanaafuu Abzaa ergaa barnoota isaa barnoota sagalii, akkasuma ammas kutaa lama jechuudha. Kutaa lama barumsa barana kutaa biyya kanatti jalqabee kutaa lama isaaf afaan Oromoo sin baranneen beeku waan ta'eef afaan wanni hundinuu isaaf haala egaa barana akkanuma wajjinu amma baree afaan Oromootis dubbisee barreessuu fi Ingiliffaas, herregaas, Amaariffaas, Arabis waliin dabalatee qabxii isaa gaa waliigalaa mana barumsaa irraa himaniif waliin eenaa. Kanaafuu Oromiyaa fi Sumayyaan sadarkaa tokkoffaa irra waliin jiranii, kan kuffisu immoo sadarkaa tokkoffaa irra waliin jiran duba nam tokko. Okay, Abzaayir sadaffaa irra jira jechuudha. Amma gaa Sumayyaa fi Abzaayirii fi Oromiyaanis fatanaa babbareedotan waan fidan jecha ammaan tana magaalaa geessinee badhaasa isaanii badhaafna, nu wajjin hanga xumuraatti. Rabsha, ana rabsha. Laachi keessatti dubartaa malee. Sumayyaa. Kayya deemu jirti. Maal godhu magaalaa? Magaalaa hojii. Baruufi. Baruufi.